Nageenyi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hunduma keessanuu hordoftoota Boontuu Salaalee jirtu isiniin jedha. Egaa kan walaloo wayii isinii qabadheen dhufeera. Walaloon kunis walaloo harmee qodaa namni harmee kee jaalattu laayik sheer godhi isiniin jedha. Harmeetoo jedha. Si yaadee haadha too qaama fi qalbiin tiyya si arguu rarraate yaadni kan keetirraa mataa namarate obbiraa si dhabee bineensi na nyaate silaa. Si ilaaluu sin argu si waamuu hin dhowwaattu na biraa fagaattee iddoo ati jirtus onneen too na dha'atte ayyoo too harmee too hedduu si dhoobodde osoo lubbuun jirtuu si hawwuu muddadhe dirqama jiruutu fi kanas sirraa fagaadde qaama fagaadhullee yooma sirraa fadhee jiruu haadha hormaa waan hedduun hubadhe beela'us dhoobodus garaa koo hidhadhee yeroo si yaadadhus imimmaan haqadhee yaa rabbi yaa Allah ani si kadhadhe harmeetoo naaf eegi ani sitti kennadhe umurii naaf dheeressi adaraa si kadhadhe inuma walagarraa yoo fayyaan jiraadhe si yaadee harmeetoo tiruutoo onnee na duraa mul'ata guyyaa gargar baane ofitti na qabdee imimmaan harcaafsee rabbi naaf kadhatte bari hin irraanfanne. Harmeetoo takka si hin daganne harkanii guyyaan bo'aa walii sirraan hin raaffanne adaraa harmeetoo akkanatti hin muufanne fedhii kee yaa ta'u lubbuu too siif kenne kuni waadaa kootiin kan yoomiyyuu hin diigamne akka nama hin duune jiruun gargar baane hin duune ni jirta akkas hin ubsine adaraa yaa rabbi ani sitti ol kenne lubbuu haadha tootii akka hin fudhanne dheebuu hedduun qaba akka na hin hanqifne osoo na arguuf hawwuu akka na hin hafqinne osoo si argu anis akka hin duune osoo sin argin anis akka hin duune si kadhadhe gooftaa koo akka na hin dhiifne imimmaan koo kuni akka lafa hin buune yaa rabbi naaf godhi ani si kadhadhe haadha too ayyoo too yaa haadha na deesse booyes na sosobdee ofirra na kaatte na guddiste jecha olii gadi tartee beela fi dheebus na wajjiniin rakkatte hundumaa naaf taate kan asiin na gahatte san hundaayyuu yaadadhee garaan koo gubate harmeetoo dhiifama anatu si didee jiruu biyya ormaa sirraa na sosobde osoo na kadhattu imimmaan lulaasee didee si harkaa bahee jiruu biyya ormaa gaarii natti fakkaatte ani deemuuf kaananis akkana naan jette na biraa hin deemini ilmootoo nagattee anatu siif guutaa waan ati barbaadde narraa hin fagaatinii dhala koo nagattee na jalaa rakkattaa yoo biyyaa fagaatte eenyutu si argaa waan ati muddate adaraa hin deemini ilmootoo nagattee ani didee kan imimmaan harcaase akka daa'imaatti mataa na qaqqabdee daa'ima deemi kaanaan jettee rabbi naaf kadhatte garaa ofii sabbataa shaf godhattee hidhattee imimmaan haqattee na biraa deebite amma argeen jira hundumaa hubadhe jiruu biyya hormaa waan meeqatu muddate halkanii guyyaa yaada gubadhe namni haadha malee dhalate fakkaadhe kunoo amma argee harmeetoo dhugaa keetii imimmaan lolaasee yaadadhee jecha kan kee na duraa mul'ata imimmaan ija keetii dhiifama naaf godhi harmee adaraa kee anumatu sidee gorsaa fi jecha kee seenaa natti ta'ee na kadhachuun kan kee yaa rabbi umurii haadha toodhaa naaf dheeressi si kadhadhe yaa Allah yaa rabbi yoo sitti tole laayik sheer godhi bira darbe.